Ashamaa, kabajamtootaaf jaallatamtoota ilmaan Oromoo, bakka jirtanitti nagaan keenya isin haadha qabu isiniin jenna. Egaa har'as viidiyoo tokko qabannee dhufnee jirra. Viidiyoo kana immoo waan irraa dubbannu waan jiruuf jecha qabannee dhufnee jechuudha. Egaa viidiyoo kana isinis mee walumaan agarraa. Isinis waan jettan achirratti ni dubbattu. Waan jettan koomantii jala keessan jechuudha isinis. Gamanumaan chaanala kanaaf warreen haariyaa taatan subscribe godhuu akka hin daganne, like, share godhuudhaan akka hin irraanfanne isiniin jenna jechuudha. Egaa osoo waan dubbachuuf dhufne hin dubbanneen duratti viidiyoo kana isin daawwachiifne eegas booda kana dubbannu deemna jechuudha. Egaa mee viidiyoo kana walumaan daawwannaa. Turtii gaarii. Ati deemtee fagaatte, jiruu tiyya kullee busheessite, yaada jaalalaas lakkistee na dhiiste deemumaa filatte. Ati deemtee fagaatte, jiruu tiyya kullee busheessite, yaada jaalalaas lakkistee na dhiiste deemumaa filatte. I miss you, baby, come for me. I miss you, baby, come for me. Asiyadi, baby, love for me. Asiyadi, baby, love for me. Duba duba lakki, soba soba lakki, sina manni natti ta'e shakki. Deemuun kee, fagaachuun kee, sababni naan galle maaliif xiyya yakki. Duba duba lakki, soba soba lakki, sina manni natti ta'e shakki. Deemuun kee, fagaachuun kee, sababni naan galle maaliif xiyya yakki. Gaafatti deemuuf naan jette baay baay, onneen tolifaatuudhaan taate waay waay. Hedduu si khadee je'ee lakki taay taay, naan galle badiin teetii muunarraay. Gaafatti deemuuf naan jette baay baay, onneen tolifaatuudhaan taate waay waay. Hedduu si khadee je'ee lakki taay taay, naan galle badiin teetii muunarraay. 1 + 1 is, baby, no five. You plus me is fulfill life. I want to marry you, be my wife. Baby, atiti ya khotu menafi. 1 + 1 is, baby, no five. You plus me is fulfill life. I want to marry you, be my wife. Baby, atiti ya khotu menafi. Oh baby. I miss Egaa kabajamtootaaf jaallatamtoota keenyaa, viidiyoo kana akkuma argaa jirtan viidiyoo hedduu bareedaadha, hedduu namatti tolu. Egaa mucaan kunis wallisaa haariyaa, wallisaa amma lafarraa ol deemaa jirudha. Egaa kana keessatti namni yeroo jalqaba aartii keessa galee ol guddachaa jirutti guddina fedha. Ammas hamilee fedha, jajjabina fedha. Nuti yoo cinaa dhaabbannee isa jajjabeessuu baanne bakkuma kanatti hafa jechuudha. Irra guddaan aartistoota Oromoodha akkas ta'an. Kana waan namu beeku. Kanaaf aartii teessan cinaa dhaabbachuu amaleeffadhaa isiniin jennaa. Mucaan kun nama amma ol guddachaa jiru, Gumii jedhama. Egaa magaalaa Harar irraa chaanaalli isaaniillee chaanaala amma guddachaa jiru, maqaan isaa African Entertainment kan jedhu. Linkii isaaniillee as jala isiniif keenyaa, dheeyxanii subscribe godhuudhaan nama kana akka jajjabeessitan kabajaan isin gaafanne jechuudha. Egaa gamanumaan aartii keessatti Oromoon gaheen isiin taphattu hedduu hedduu guddina isiitii fi kana yoo wal cinaa qabdee laalte Nama ajaa'iba. Nama ajaa'ibsiisaa jechuudha. Uummanni Oromoo baay'inni isaa miliyoona 50 yoo kajennu taate, garuu wanni isaan godhan waan nama 50 hin goone jechuudha. Hin jirtu jechuu dandeenya. Nama hin jirtu jechuun ni danda'ama jechuudha. Bakka kanatti maaliif akka ta'e hedduu nama dhibaa. Ammas namoonni keenya aartii fi guddisuu dhiisee afaan biraa dhageeffachuu fi kan biraa jala fiiguun. Amala isinitti ta'uu hin qabu. Nafxanya balaaleffanne jenna. Nafxanyaa malee hin dhageeffanne. Wal beekna. Hundi isaanii tokko tokko wal beeka. Isaan malee. Maaliif warreen afaan nama hedduu yeroo agarru afaan illee hin beekneetu, afaan san hin beekneetu, Amaariffaa kan beekne faatu Amaariffaa dhageeffata. Maaliif dhageeffattaa jedheetiin gaafadhe, afaan itti baruufi. Sanuu jechaa dhageeffata. Muuziqaa jedhee jechuun beeku. Egaa nama afaan hin beekne afaan irratti baruufaa dhageeffatu jira. No, afaan irratti hin baran. Afaan nafxanyaa baruun illee faayidaa isiniif hin qabu. I like it naan jechisan. Egaa mee viidiyoo kana waliin itti deebinee xumurree itti fufna. Achi booda waan dubbannu ammas kan dubbannu ta'a. I miss you, baby, come for me. Asiyadi, baby, not for me. Asiyadi, baby, not for me. Ayomu yomu love you, gonkuma you miss me. The only thing I have is my lady, you don't miss me. Please, mommy, look at your heart is the only me. Ayomu yomu love you, gonkuma you miss me. The only thing I have is my lady, you don't miss me. Please, mommy, look at your heart is the only me. Ati deemtee fagaatte, jiruuti yakullee busheessite. Waada jaalalaas lakkistee, dhadhiise deemumaa filatte. Ati deemtee fagaatte, jiruuti yakullee busheessite. Waada jaalalaas lakkistee, dhadhiise deemumaa filatte. I miss you, baby, come for me. I miss you, baby, come for me. Asiyadi, baby, not for me. Asiyadi, baby, not for me. I'm die for you, mommy die for me. I can miss you, really don't miss me. Jaalalti tante my lady fire, dhukkubsiti nama dorkiti fayi. I'm die for you, mommy die for me. I can miss you, really don't miss me. Jaalalti tante my lady fire, dhukkubsiti nama dorkiti fayya. Oh, fire. I miss you, baby, come for me. I miss you, baby, come for me. Asiyadi, baby, not for me. Asiyadi, baby, not for me. Egaa sirbaa akkama daawwattanii agartan kana, sirbi sirba hedduu bareedaadha. Namni tokko lama je'eetuma tarkaanfachaa deema. Kanaaf ammallee irra deebinee kan isinitti dhaamnu, mucaa kana jajjabeessaa. Isa qofa osoo hin ta'in aartii Oromoo kam nama kamuu ta'ee nama afaan Oromootiin aartii teenya irratti hojjetu cinaa dhaabbattanii akka jajjabeessitan isin gaafannaa jechuudha. Malee isin ta'uu qaba. Aartii afaan Oromoo boodatti hafuun akkuma beekamu gama hundaanuu boodatti hafaadha. Namni keenya wanni itti boodatti hafneef nuti wal cinaa dhaabbachuu dhabuu, wal gargaaruu dhabuu, waliif daawwachuu dhabuudha. Viidiyoo kana hanga ammaatti nu wajji turuu keessaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinuu gaa kanaan kan walitti dhaammannee adda deemnu ta'a. Garuu irra deebi'ee ammas kan isinitti dhaamnu, liinkii isaanii as jala jira, deemtanii nama kana subscribe godhuu, chaanaala isaanii jajjabeessaa isiniin jenna. Isaas bira dhaabbadhaa, nama amma lafaa ol guddatu kunuunsaatii guddisaa. Isa qofa osoo hin taane nama aartii Oromoo hunda hojjetu cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna jechuudha. Galatoomaa, turtiin hojii gootanii galatoomaa. Chaanaala kanaaf namni haaraa taatan subscribe godhaa, like, share godhuudhaan akka hin daganne. Nagaan jiraadhaa isiniin jenna.